Ashama harka fuuni akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattoota sirrii fi miidiyaa hagayya 30/2013 oduu sa'aatii kanaaf qabannee hangafoota dursuun isin biraan geenyaa turtiin keessan nu faanaa ta'uun nu hordofama. Suudaan anniisaa elektirikii meeggaawaattii 1,000 Itoophiyaa irraa bituuf gaafatte mootummaan Itoophiyaa humna guutuun hidhattoota TPLF akka waraanu akeekkachiise. Wallaggabaatti dargaggoon Oromoo ajjeefamee maatiin akka gadda hin teenye dhorkaman. Oduu barga maatiin gaazexeessitoonni Afgaanistaan keessa jiran UK'tti qubsiifamuuf jedhan ministeerri biyya alaa UK Dominic Raab kunniin hangafoota bal'inni isaanii isin biraan geenyaa turtiin keessan nu faanaa ta'u. Suudaan anniisaa elektirikii meeggaawaattii 1,000 Itoophiyaa irraa bituuf dubbachaa akka jirtu miidiyaan biyyattii suunaa jedhamu gabaase. Miidiyaan kun ministeera inerjii fi boba'aa biyyattii injiinar Jeedan Alii Obaad waabeffachuun akka gabaasetti biyyattiin anniisaa meeggaawaattii 1,000 bitachuuf Itoophiyaa waliin marii eegalteerti. Ogeeyyii abbaa taayitaa humna ibsaa Itoophiyaa ji'a darbe jechuun adoolessa keessa gara kaartuum imaluun sarara elektirikii diriirsuu qorannoo ijaarsaa gaggeessanii turan jedhan injiinar Jeedan. Ogeeyyonni Suudaanis yeroo dhiyootti gara Itoophiyaa imaluun marii akka itti fuufu ibsan. Akka suunaan gabaasetti biyyattiin kanaan dura anniisaa elektirikii meeggaawaattii 1,200 ta'uu Itoophiyaa irraa akka bittee jirtuu fi kunis fedhii anniisaa biyyattii harka 10 akka haguugessi himeera. Anniisaan elektirikii Suudaan Itoophiyaa irraa argattu kun dhiyeessii guyyaa guyyaa biyyattiif qooda olaanaa akka qabus ibseera. Mootummaan Itoophiyaa humna isaa guutuun hidhattoota TPLF akka waraanu akeekkachiise. Ji'a tokko dura labsii dhukaasa dhaabuu gamtokkee labsuun naannoo Tigraay gadi lakkisee kan ba'e mootummaan federaalaa erga humnoonni TPLF naannolee Amaaraa fi Affaarii iddoo tokko tokko qabachuu eegalanii humna jabaan waraanatti deebi'uuf kan dirqame ta'uu karaa ministeera Haajaa Alaa ibsa jimaata galgala baaseen labsiin dhukaasa dhaabuu deeggarsa namoomaaf jecha labsame humnoota TPLF fudhatamuu dhabuu isaatiin tarkaanfii ofirraa ittisuurratti qofa xiyyeeffate jijjiiruun haleeluu akka eegalu ibse. Ibsichi kan bahe wayita humnoonni TPLF bakka hambaa addunyaa ta'e laalli balaa to'achuun isaanii erga dhagaameeti. Laallibalaan harka TPLF galuu hordofee hoogganaan biiroo bulchiinsaa fi nageenyaa naannoo Amaaraa obbo Semmaa Turunee jimaata Amaaraa Miidiyaa Korporeeshiniif yaada kennaniin namni hunduu duula ofirraa ittisuu kanatti akka makamu dubbatanii turan. TPLF waraana dhaabuuf haal dureewwan mootummaan akka fudhatu barbaadu lafa kaahee kan ture ta'us mootummaan federaalaa ammoo haal dureewwan kana hin fudhanne. Mootummaan Ameerikaa dhiyeenya kana qaamoleen lamaan haal duree tokko malee hatattamaan waraana dhaabanii mariin biyyaalessaa humnoota siyaasaa hunda hirmaachisu akka gaggeeffamu waamicha godhee turus hin milkoofne jedhe BBC'n. Wallaggabaa keessatti dargaggoon Oromoo ajjeefamee maatiin akka gadda hin teenye dhorkaman. Lixa Oromiyaa godina Wallaggabaa aanaa naannoo Qumbaa keessatti dargaggoon Oromoo Shallammuu Milkeessaa jedhamu tibba kana rasaasa waraana mootummaan ajjeefamee maatiin isaa aanaa waamaa hagaloo keessa jiraatan akka gadda hin teenye dhorkamuun isaanii odeeffanne. Maatiin dargaggoo kanaan alattis hawaasni aanaa waamaa hagaloo kanneen qe'ee dargaggoo kanaa ta'an akka maatii isaa deemanii hin jajjabeessine waraanniif qaamoleen mootummaa ugguruu isaanii nutti himan. Wayita ammaa naannichatti qaamoleen mootummaa goolii jabaa kaasuudhaan akka uummanni hin daldalanne akka hin qotanne dhorkuun shororkaa guddaa uummata irraan gahaa jiraachuu mirkaneeffanneerra. Oduu biyya alaatiin gaazexeessitoonni Afgaanistaan keessa jiran UK'tti qubsiifamuuf. Gaazexeessitoonni Afgaanistaan keessatti miidiyaa UK'f hojjetan haleellaan Taalibaan yoo itti hammaate gara UK geeffamuu danda'u jedhan ministeerri dhimma alaa UK Dominic Raab dhalaa jaarmaalee miidiyaaf barreessaniin dhimmi gaazexeessitoota Afgaanistaan jiranii haala addaan kan ilaallamu ta'uu eeran. Miidiyaaleen Biriiteen eegumsi afaan hiiktota loltoota Biriiteeniif taasifame gaazexeessitootaafis godhamuu qaba jechuun akeekkachiisan. Yaaddoon kun erga qondaalli miidiyaa Afgaanistaan hidhattoota Taalibaaniin jibaata kaleessaa ajjeefamee as uumame. Daayireektara miidiyaa fi jiddugala odeeffannoo Afgaanistaan kan turan Dawaa Kaan Meenaapaal osoo masjiidaa ba'anii konkolaataa isaanii keessa seenaa jiranii magaalaa Kaabul keessatti ajjeefaman. Hidhattoonni Taalibaan namni kun kan hojii isaatii argate jechuun ibsan. Erga loltoonni USA fi
kan biyyoota kaanii Afgaanistaan keessaa ba'anii hidhattoonni Taalibaan baadiyyaa biyyattii hedduminaan qabatanii turan irraa gara magaalota ijoo ta'aniitti seenuu eegalaniiru. Jimaata kaleessaa waaree booda loltoonni Taalibaan magaalaa bulchiinsa Umm Roos keessatti argamtu Zaranjii qabachuu ibsan.